Nagaan Waaqayyoo Waaqa jiraataa bakkaaf haala mandara biyya jirtanitti isiniif haa baay'atu. Sagaleen kun namoota bira ga'u hundumaaf obboloonni koo hafuuraa gooftaatti kan jaallatamtan biyya keessaaf ala sagalee kana kan dhageessan afaan kana kan dhageessan nagaan Waaqayyoo Waaqa jiraataa bakkaaf haala jirtanitti isiniif haa baay'atu. Ani akkumaan kanaan dura ibse Raajii Daani'el Haayiluun jedhama. Waldaa Dhugaa Kiristoos addunyaa irraati. Sagaleen Waaqayyoo amma isiniif qophaa'e kun yoo isin bira ga'e sagalee Waaqayyoo kan jaallattan wangeelatti kan amantan namoota baay'eef sheerii akka gootan jaalala Waaqayyoodhaan isinan gaafadhaa. Waan sheerii gootaniif waan abboomamtaniifis immoo eebbi Waaqayyoo samiirraa isin argatu. Maqaan gooftaa keenyaa kan eebbifame haa ta'u. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Mee Waaqayyoon hin galateeffanna. Dubbii sagalee Waaqayyootti osoo hin ce'in dura mee Waaqayyoon hin galateeffanna. Guyyaan kun akkuma beekamu guyyaa roobiidha. Guyyaa soomaaf kadhannaati. Galanni gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiif haa ta'u. Yaa Waaqa Israa'el, yaa Waaqa Yaaqoob, yaa Waaqa hundumaa dandeessuu, yaa Waaqa Abrahaam, galanni ulfinni siif haa ta'u. Hooqubbaan siif haa ta'u. Sodaatamuun siif haa ta'u. Waa'ee gargaarsa kee ulfaadhu. Waa'ee jireenya koo ulfaadhu. Waa'ee gaa'ela koo ulfaadhu. Waa'ee maatii koo ulfaadhu. Waa'ee tajaajila koo ulfaadhu. Waa'ee dachee koo ulfaadhu. Waa'ee kaabaaf kibbaaf. Bahaaf dhiyaaf ulfaadhu. Galanni ulfinni siif haa ta'u. Hooqubbaan siif haa ta'u. Warra dhukkubsatanaa fayyan. Warra hidhaman bilisaa ba'an. Cubbuu irra daddarbaa yakkaa keenya nuuf dhiisi. Araara guddaa nutti agarsiisi. Araarri kee maqaa Yesuus Kiristoosiin nu argatu. Araarri kee jireenya keenya argatu. Utuun beeknee cubbuu hojjenne hundumaati nuuf dhiisi. Araara nutti agarsiisi hafuura qulqulluu. Bakka sagaleen kun dhaga'amu hundumaatti araarri haa ta'u. Biyya keessa ala kan jiran maqaa Yesuus Kiristoosiin obboloota koo dadhabina adda addaa keessa cubbuu adda addaa keessa jiraniif araarri haa ta'u. Araarri jireenya koof haa ta'u. Maqaa Yesuusiin nan si kadhadha yaa Waaqayyo. Hafuura qulqulluu dargaggootatti araarame. Abbootatti araarame. Shamarranitti araarame. Haadholitti araarame. Daa'immanitti araarame. Maqaa Yesuus Kiristoosiin biyya keenya naannoo Tigraayitti araarame. Hafuura qulqulluu nutti araarame. Naannoo Affaaritti araarame. Naannoo Amaaraatti araarame. Naannoo Oromiyaatti araarame. Naannoo Benishaangul Gumuz Asoosaatti araarame. Naannoo Sumaaleetti araarame. Naannoo uummattoota kibbaatti araarame. Naannoo Gambeellaatti araarame. Naannoo Harariitti araarame. Hafuura qulqulluu nutti araarame. Bulchiinsa magaalaa Dirree Dawaaf bulchiinsa magaalaa Finfinneetti araarame. Hafuura qulqulluu daqiiqa kanaa jalqabee araarri kee nu argatu. Naannoo Sidaamaa, naannoo Maayikalaawii Itoophiyaa yookaan Sentiraal Itoophiyaatti araarame. Afrikaa kaabaaf kibbatti araarame. Humna maqaa Yesuus Kiristoosiin Saawuz Ameerikaa, Noorz Ameerikaatti araarame. Biyya Israa'elitti araarame. Humna maqaa Yesuusiin Raashiyaatti araarame. Eeshiyaa, Iroopitti, Awustiraaliyaatti araarame. Hafuura qulqulluu biyyoota Arabaatti araarame. Maqaa Yesuus Kiristoosiin bakka sagaleen kun dhaga'amu hundumaatti kaabaaf kibba baaf lixara. Handaara lafaa mandaara lafaatti. Galaanaan magalaanaatti. Araarri kee maqaa Yesuus Kiristoosiin dachee keenya irratti haa ta'u. Hafuura qulqulluu nutti araarame. Jeekalabaa kasokorooboo loboo shilii kraadiyaalabooya. Biyyoota adda addaa kan jirtan ana wajjin hin kadhattu kadhannaa kana. Looraajii kloorobosa praadiyaantar diilaaniyaase. Yesus, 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 Yesus. Yesus, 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 Yesus nutti araarame. Humni keenni qulqulluu ta'ee nuuf haa dhufu. Maqaa Yesuus Kiristoos isa du'ee du'a moo'een. Daqiiqaa kanaa jalqabee nan si kadhadha yaa Waaqayyo. Sagaleen kee nama jajjabeessu. Sagaleen kee hidhaa namoota baay'ee cicciruu hiikuu danda'u. Maqaa Yesuus Kiristoosiin ol samaay sadaffaarra nuuf haa dhufu maqaa Yesuusiin.
sagalee kee nuuf ergi hafuura qulqulluu. Sagalee kee nuuf ergi hafuura qulqulluu. Sagalee jajjabinaa nuuf ergi hafuura qulqulluu. Sagaleen kee immoo yaa Waaqayyo akkasumaan dhufeen deebi'u. Maqaa Yesuus Kiristoosiin obboloonni koo bakka jiranitti namni sagalee kana dhaga'u hundumtu, namni afaan kana dhaga'u hundumtu maqaa Yesuus Kiristoosiin sabni koo hundumtu haa eebbifame. Sagalee kanaan lubbuun dadhabde maqaa Yesuus Kiristoosiin haa jabaattu. Sagalee kanaan maqaa Yesuus Kiristoosiin hafuura kee waan nuuf ergituuf yaa Waaqa Israa'el, yaa Waaqa Yaaqoob, yaa Waaqa Yisaaq, yaa Waaqa Abrahaam, maqaa Yesuusiin sagalee kanaan namni dhukkubsate haa fayyu. Warri hidhaman illee maqaa Yesuusiin bilisa haa ba'an. Hafuurri kee maqaa Yesuusiin nu wajjin haa ta'u. Humnoonni dukkanaa kaaba kibba baaf dhi'a guyyaa roobii kan hojjetu xonqaayichi suura namoota baay'ee qabee kan jiru, carraa namoota baay'ee qabee kan jiru, maqaa Yesuus Kiristoos isa du'ee du'a moo'een jawwichi amma kan waraaname haa ta'u. Jawwichi kan du'e haa ta'u. Humna maqaa Yesuus Kiristoosiin haa rukutamu. Humna maqaa Yesuus Kiristoosiin obboloonni baay'ee dhiphattan, dhukkubsattan harka keessan mirgaa laphee keessan irra kaa'uu dandeessu. Akkasumas sammuu keessan irra kaa'uu dandeessu. Humna maqaa Yesuusiin buqqadhu. Humna maqaa Yesuusiin dhaloota kan burjaajessitu. Humna maqaa Yesuusiin hirriba kan itti naqxu. Akka isaan hin tsoomne kan gootu. Maqaa Yesuusii yeroo jilbeeffatan hirriba kan itti naqxu, kan muksiistu. Humna maqaa Yesuusiin hafuuronni dukkanaa, hafuurri qaalluu, hafuurri jalfee, hafuurri ammachiisaa, hafuurri adaalmootii maqaa Yesuus Kiristoosiin hafuura boorantichaa, dhiiga hoolichaa jireenya keessan irraa nanidha. Humna jawwichaa jireenya keessan irraa nanidha. Humna maqaa Yesuus Kiristoosiin amantiidhaan na wajjin kadhadhaa. Humna maqaa Yesuusiin haa kufu isinirraa. Humna maqaa Yesuusiin haa buqqa'u isinirraa. Humna maqaa Yesuusiin qilleensa kanarraa kan hidhame haa ta'u. Kaabarraa kan hidhame haa ta'u. Kibbarraa kan hidhame haa ta'u. Baharraa kan hidhame haa ta'u. Dhiharraa kan hidhame haa ta'u. Kallattii arfaniirraayyuu kan hidhame haa ta'u. Andaara lafaa amma andaara lafaatti, galaanaa amma galaanaatti humni jawwee maqaa Yesuus Kiristoosiin kan du'e haa ta'u. Biyyeessuusim kan kufe haa ta'u. Biyyeessuusim jireenya keessan irraa, jireenya koorraa, gaa'ela keessan irraa, gaa'ela keessan irraa, hiriyoota keessan irraa, humna maqaa Yesuusi maatii keessan irraa, biyya keenya irraa, kallattii arfaniirraayyuu kan kufe haa ta'u. Inni dhiiga bare maqaa Yesuusiin suura namoota baay'ee qabee kan jiru, maqaa Yesuusiin dhokatee mul'inatti kan hojjetu, maqaa Yesuusiin kan hidhame haa ta'u. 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 Hafuurri karaa haadhaa waaqeffatamaa ture, abaarsichi karaa abbaa maqaa Yesuus Kiristoosiin isinitti darbatamu yoo jiraate dhiiga hoolichaan bilisa bahaa. Sammuun keessan bilisa haa ba'u. Jireenyi keessan bilisa haa ba'u. Maatiin keessan bilisa haa ba'an. Dhiiga gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin chaappeffamaa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Warri amantiidhaan ana wajjin kadhattanii dhugaa baatii keessan nan barbaada waan ta'eef si wajjin amantiidhaan kadhadheen ture. Guyyaa sanaa jalqabee milikinni narratti ta'eera. Nagaan naaf ta'eera jettanii yoo dhugaa baatan faayidaan isaa isinii fi ulfinni immoo Waaqayyoof. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Mata dureen har'aan isiniif qabadhee dhufe jechuudha. Ergaa nama tokkooti. Namoota baay'eef sheer akka gootan nan amana waan ta'eef galanni Waaqayyoof haa ta'u. Macaafa Isaayyaas raajicha boqonnaa 41 lakkoobsa 10 hanga 13 isa jiru isiniif qabadheen dhufe. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Akkas jedha sagaleen asirra jiru. Macaafa Isaayyaas raajicha boqonnaa 41 lakkoobsa 10 hanga 13 nan dubbisa. Maqaa Yesuusiin nan dubbisa. Namni tokko immoo maqaa Yesuusiin nan dhagaa haa jedhu. Galanni Gooftaaf haa ta'u. Mata dureen lallaba koo hin sodaatin kan jedhudha. Namni sodaate jira? Waa'ee jireenya isaaf, waa'ee maatii isaaf, waa'ee gaa'ela isaaf, waa'ee biyya isaaf. Beekamu yaa bara jiraannu keessatti wantoonni nama sodaachisan baay'een jiraachuu danda'u. Garuu dubbiin sagalee Waaqayyoo hin sodaatin kan jedhu. Haleluuyaa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Hin sodaatin kan jedhu fideen dhufe. Hin sodaatinaa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u.
Kanaaf macaafa Isaayyaas raajichaa akkuma dura dubbadhe boqonnaa 41 lakkoofsa 10 maqaa Yesuusiin nan dubbisa. Kunoo akkas jedha dubbiin sagalee Waaqayyoo inni jiraataa ta'e jechuudha. Egaa ani si wajjin waanan jiruuf hin sodaatin. Haaleluyyaa. Fira miti kan si wajjin jiru. Waan abdattu miti kan si wajjin jiru. Abdii bara baraa kan ta'e. Ibroota boqonnaa 10 lakkoofsa 23 irratti dubbiin sagalee Waaqayyoo yommuu dubbatu akkas jedha obboloota koo. Inni abdii nuuf kenne amanamaadha. Kanaafis koottaa jabaannee abdii keenya beeksisuutti hin qabamnaa'edha. Haaleluyyaa. Inni abdii nuuf kenne, inni hin sodaatiin nuun jedhe, inni nu wajjin jiru eenyudha? Waaqayyoodha. Haaleluyyaa. Kanaaf macaafa Isaayyaas boqonnaa 41 lakkoofsa 10 irratti inni jalqabaa maal nuun jechaa jira? Hafuurri qulqulluu har'a egaa ani si wajjin waanan jiruuf maal hin ta'in? Hin sodaatin. Obboleetti hin sodaatin. Obboleessa hin sodaatin. Haadha koo hin sodaatin. Abbaa koo hin sodaatin. Hiriyoota koo hin sodaatina. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kaabaa hanga kibbaatti kan jirtan sagaleen kun kan isin bira ga'u maqaa Yesuus Kiristoos isa du'ee du'a moo'een bahaa hanga lixaatti kan jirtan biyya keessaaf ala kan jirtan kan sodaa adda addaa keessa jirtan maalan ta'a kan jettan kan dhukkubsattan maqaa Yesuusiin labsiin diinaa dubbichi galagaleera waan ta'eef obboleetti obboleessa haadha koo abbaa koo hin sodaatiin. Mee namni tokko ani hin sodaadhu haa jedhu. Haleluuyaa. Ani hin sodaadhu. Inni na eegu hin mugu hin rafus. Inni Israa'eliin eegu hin mugu hin rafus. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Egaa ani si wajjin waanan jiruuf maal hin ta'in? Hin sodaatiin. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Hin sodaatiin obboloota. Ani Waaqayyoo keeti hin nahin. Namni hin naane hin jiru biyya lafaa kanarra. Nama ta'ee dhalate kan hin naane kan hin sodaanne jira. Sagalee Waaqayyoo garuu konfirmeeshinii yookaan mirkaneessuu nuuf kenna. Galanni Gooftaaf haa ta'u. Maqaan Gooftaa keenyaa kan eebbifame haa ta'u. Egaa ani si wajjin waanan jiruuf hin sodaatiin. Namni yeroof nama gargaaruu danda'a. Ayizoo namaaf jechuu danda'a. Sagalee Waaqayyoo gaafa gara keenya dhufu, ergaa Waaqayyoo gaafa gara keenya dhufu garuu isa jiraataa waan ta'eef hin hojjeta. Humna hojjechuu of keessaa qaba. Billaa qara lamaati. Abidda dubbiin sagalee Waaqayyoo. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ani Waaqayyoo keeti hin nahin. Warri naa jirtan hin nahina. Sagaleen siniif dhufeera waan ta'eef. Sagalee kana amantiidhaan fudhachuudha. Hiriyoota keessaniif sheerii gochuudha. Sheerii gochuun kaffaltii hin qabu bakka. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Maqaan Gooftaa keenyaa kan eebbifame haa ta'u. Ani isin jabeessaa jedha. Warri laaftan karaa kamiyyuu maqaa Yesuusiin hafuurri isin jajjabeessu gara keessan dhufaarra. Sagaleen kun akkasumaan dubbatamee roobni illee gaafa roobu lafa dhoqqeesseeti caama mitiire. Dubbiin sagalee Waaqayyoo kun humna hojjechuu of keessaa qaba. Akkasumaan dhufee hin callisu. Waa hojjetee, waa kukkutee, waa bubuqqisee, waa biqilchee. Haleluuyaa. Dubbiin sagalee Waaqayyoo dubbii jiraataadha. Ani sin jabeessaa jedha obboleessa obboleettii ko. Ani sin gargaaras. Qofummaan kan sinitti dhaga'amu gargaarsa kan dhabdan maqaa Yesuusiin hojii kan dhabdan rakkina adda addaa keessa boocha gadda keessa kan jirtan Waaqayyo akka siniin jedhaarra ani sin gargaaras. Irree qajeelummaa koo isa mirgaatiin ol sin qaba. Namni ka isin jedhee harkuma ittiin ol si kaaseen harkuma ittiin ol si qabeen deebisee si rukutuu danda'a. Deebisee si darbachuu danda'a. Deebisee si kuffisuu danda'a. Sagaleen Waaqayyoo garuu irree qajeelummaa koo isa mirgaatiin ol sin qaba. Harki namaa ol nama qabee gadi nama deebisuu danda'a. Harki Waaqayyoo garuu ol nama qabee gadi nama deebisu. Dadhabaa jaallata waan ta'eef Waaqayyo. Kan dadhabdan jirtu, kan ka'uu dadhabdan jirtu, har'a dubbiin sagalee Waaqayyoo isiniif dhufeera gammada. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Waan 5 ilaallaa asirratti. Inni jalqaba Isaayyaas boqonnaa 41 lakkoofsa 10 irra qofa waan 5 ilaalla. Egaa ani si wajjin waanan jiruuf hin sodaatin. Inni jalqaba hin sodaatin. Inni lammaffaa ani Waaqayyoo keeti hin nahin.
hin nahiin, hin sodaatiin yookaan hin sodaatiin, hin nahiin. Ani sin jabeessa. Inni sadaffaa ani maalan si godha? Sin jabeessa. Ani sin gargaaras jedha inni arfaffaa. Ani sin gargaaraa sin jedha Waaqayyo. Obboleessa, obboleetti bakka sagaleen kun dhaga'amu hundumaatti gargaarsa kan barbaaddan, boo'icha adda addaa, gadda adda addaa keessa kan jirtan, ani sin gargaaras kan jedhu barreeffameera. Inni shanaffaa irree qajeelummaa koo isa mirgaatiin ol sin qabaa. Nama tokkotu bakka kufee bakka dadhabee ol qabama. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Lakkoofsa 11 immoo akkas jedha. Isaayyaas macaafa Isaayyaas raajicha boqonnaa 41 lakkoofsuma 11 irratti kunoo warri si hadheessan hundinuu iyyeella'eedha. Yaa bara jiraattan keessatti, bara jiraannu keessatti hadheessituu qabna. Kun gaafii qaba. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Sagaleen gaafa dhufu garuu kun abdiisiif ta'a. Sagaleen kun jechuudha. Galanni Yesuusiif haa ta'u. Kunoo warri si hadheessan hundinuu iyyeella'e jedha. Warri maal godhan? Galanni Yesuusiif haa ta'u. Kunoo warri si hadheessan hundinuu iyyeella'u. Nama si hadheessuu qabdaa? Qabaachuu dandeessaa? Hin qabdus ta'uu danda'a. Garuu nama ta'ee dhalate kan hin hadheeffamne beekaas haa ta'u wallaalaa. Kan qabeenya qabuuf hin qabne, kan tajaajilus kan tajaajilamus hadheessituu baay'ee qabna biyya lafaa kana keessatti. Garuu dubbiin sagalee Waaqayyoo nuuf ergaa waan ta'eef kunoo warri si hadheessan hundinuu maal ta'eedha? Iyyeella'eedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Qoricha kana liqimsanii warri sin hadheessanii qoricha kana qoricha fayyisaa ta'e laphee xamaamaa kan qaban sagalee kana qoricha kana yeroo liqimsan qoricha jiraataa ta'e qoricha bara baraan nama fayyisu haa liqimsan warri isin hadheessan warri na hadheessan yoo jiraatan kunoo warri si hadheessan hundinuu iyyeella'u jedha. Hin salphatus jedha. Hin salphatus. Warri maal ta'an? Warri si hadheessan iyyeella'u. Inni lammaffaa hin salphatus. Warri sirratti ka'anis hin dhumu malee waa'ee hin baasan. Ammaaf humna waan qaban, ammaaf qabeenya waan qaban, ammaaf aangoo waan qaban, ammaaf waan qabanitti dhaadachuu danda'u, abdachuu danda'u. Dhumni isaanii garuu sagalee kanatti ergina. Sagaleen kun nuuf lolaa waan ta'eef. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Warri sirratti ka'anis hin dhumu malee waa'ee hin baasan. Maaltu sirratti ka'ee jira? Maaltu sirratti ka'ee jira? Maaltu si dhiphisaa jira? Maaltu gara si wallaalchisee? Ayizoosh dubbichi galagaleera. Ati lakkoofsa 12 macaafa Isaayyaas raajicha boqonnaa 41 lakkoofsa 12 irra ga'een jira. Ati warra sirratti ka'an kana yoo barbaaddeeyyuu isaaniin argitu. Har'aaf si sodaachisuu danda'a. Dhukkubni si sodaachisuu danda'a. Dhabuun si sodaachisuu danda'a. Fira dhabuun si sodaachisuu danda'a. Maatii dhabuun kee si sodaachisuu danda'a. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ati warra sirratti ka'an kana yoo barbaaddeeyyuu isaaniin argitu. Har'aaf sodaachuu dandeessa. Har'aaf dhiphachuu dandeessa. Har'aaf qofummaan sitti dhaga'amuu danda'a. Garuu warri har'a si rakkisan boruun argattu. Utuma barbaaddeeyyuu eessa jiru laata jette yeroo barbaaddu hin argattu bakka isaanii. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ati warra sirratti ka'an kana yoo barbaaddeeyyuu isaaniin argitu. Warra si lolan akka waan hin jirre hin ta'u. Warri si lolan obboleetti, warri si lolan obboleessa, abbaa ko, haadha ko, bakka sagaleen kun dhaga'amu hundumaatti warri si lolan akka waan hin jirre hin ta'u kan jedhe ana miti, dubbii sagalee Waaqayyooti. Hello, dubbii sagalee Waaqayyoo isa jiraataa kanatu akkas dubbachaa jira. Warri si lolan akka waan hin jirre hin ta'u. Ani Waaqayyo gooftaa kee isa harka kee mirgaa qabee hin sodaatiin. Ani Waaqayyo gooftaan kee isa harka kee mirgaa qabee hin sodaatiin.
Mee ani sodaadhu haa jedhu mee koomentii jalatti gale ani sodaadhu. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Warri sodaattan egaa ani si wajjin waan jiruuf hin sodaatin jedha lakkoofsa 10 irrattis. Lakkoofsa 13 immoo ani Waaqayyo gooftaa kee isa harka kee mirgaa qabee hin sodaatin ani sin gargaaraa'oo sin jedhudha. Ani sin gargaaraa'oo sin jedhudha. Haleluuyaa. Gargaarsi namaa, gargaarsi firaa, gargaarsi maatii, gargaarsi obbolootaa yeroof, gargaarsi Waaqayyoo garuu amma bara baraatti eebbi Waaqayyoo sin argatu. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf dubbii sagalee Waaqayyoo kana yoo isinitti tole namoota baay'eef sheerii godhaa. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Ergamoonni isiniif haa ramadamanii humna maqaa Yesuus Kiristoosiin dubbii sagalee Waaqayyoo kanatti eebbifamaa. Viidiyoo biraadhaan amma wal arginutti nagaan Waaqayyoo inni dhumaaf daangaa hin qabne bakka faala mandara naannoo jirtanitti isiniif haa baay'atu. Waaqayyo isin haa eebbisu. Namoota baay'eef sheerii godhaa. Baay'een isin jaalladha, isin kabajaa. Turtii gaarii. Shaaloom.